dhufa. Inni anjira jedhee harka mirgaa ol kaasee fakkarsuun aadatu. Darabeen sageenyaan du'ee biyyoota seenaanuu yaadatu. Waaqayyoon alatti cimaan eessaa ba'e maal ciminni namaa? Lubbuun keessaa baanaan amma reeffatee biyyoodhaan makama. Sadarkaan daballaan kooree qaandillaa'ee gubbaa sana of kaa'a. Lubbuun keessaa baanaan namni du'a booddee soora hirmaata. Namnarra miidhagee urgaa shittoo isaa ofitti nama harkisu. Utuu amma duree yeroo xiqqoo booddee foolii jijjiirrata kan nama rakkisu. Hamma fooniif lubbuun wal keessa jirutti miidhaginni namaa daangaan isaa muraasa. Afurri isaa yaanaan akka tokko ta'ee aja'aan fooliisaas biyyaa nama baasa. Innarraaf tottolchee sheeppii qaqqajeelchuuf utuma beela'uu minaan malee oolu. Iji garagalee garaan isaa bokoke miilli immoo qallatee namallee rakkisa saaxiniitti galu. Uffannaa jijjiiree nama biraa ta'ee dhiqadhuu naqabiin kan deemu bakkaafa. Miidhaginni isaa awwaala asitti baay'amaaf tottolchuun isa booddee nafa. Du'i beellamatee har'an dhufan jedhu yookiin borna eegi. Karoorri diriiree mul'atis dhifamee karaatti afu akeeki. Maatii nagaa qabu tokko keessaa butee gaddaan isaan dhaalee ayyaana irraa kaasa. Utuu haadhaaf ilmoon walitti bu'anii gidduu isaanii galee gargar isaan baasa. Ofirra gattaa'ee nan dadhabin jedhu oliif garjooruudha halkaniif guyyaansaa. Nama fayyaa qabu lubbuu isaa taasee karaatti hambisuudha gara jabinni isaa. Wallaalaa kurkuraa kan afaan oomachaaf xiqqoo garaa laafee jiraadhuun jedhuuni. Qorqaa falfalliidhaan sardee isa qaba akka namni bo'ee wayyoo wayyoo jedhuun. Fayya buleessa isaan nama qosii hin qabne amma lafaan na'ee karaa irratti ajjeesa. Sagantaa diriiree wixineeffamellee nama harkatti dheedaran isaa balleessa. Gocha inni raawwate duras dhageenyerra wanta suukanneessaa mar'umaan dhukkubsu. Maatii irraa fixee daa'imman wallaaloon lafa onaa keessa yemmuu bittimsu. Umurii dheerachuu yoo lafa guuranis du'i yoomuu nafu yeroo eega malee. Toora tooraan deemee hunda waliin ga'a. Kan milqeef hin jiru tokkollee. Beekumsa horatanii sammuu fagaatanii haara galfatanii yoodhuma boqotan. Ogummaa dandeettiin du'a nama oolchu jalaas miliqanii tasuma hin dhokatan. Kan hafee jiraatee laba tattaanutti jiruu isaatti fufu waaqa malee hin jiru. Wanta irra mul'atee ajab jechisiisu barbadaa'ee bada iddooma isaan jiru. Bakki turistiidhaaf haalli isaa mijatee daawwattoota hedduu ofitti harkisu. Honee golgolaa'ee boolla koosii ta'a bakka konkolaataan balfatti lakkisu. Lafa keessaa ka'ee dhagaan ijaaramee gamoon samii keessa qaariyoo liixatu. Huursee lafa dhiiqileetti dhidhima. Gaafa laf tollatee jalaa sigigaatu. Dho'insi volkaanoo garaa lafaa keessaa hafuura guddaadhaan samiitti afuufamu. Haara suukkanneessaa asii ol facaasee ho'a guddaadhaanis yommuu ol baafamu. Balaa sodaachisaan kan kanaan oliyyuu biyya keessaa bakkee yoodhuma mudatu. Akka ji'a darbee taateen tokko kan nama naasisu yoodhuma mul'atu. Hundumtuu raafamee lafti baqaa dhibee abdiin cooree taatee lubbuu yoo argamtu. Warra waaqayyoodhaaf bitamanii jiran yoo maal ta'e maaluu amaan in argatu. Hamma kana keessaa namni hubannaa dhabee oodee wal goomata. Kan yoomillee du'ee walitti hin deebineef lolee wal komata. Tokko jira akka wanta du'ee lafarraa hin darbine kan waan namaa hojjetu. Jallina akka ta'e sirriittatuu beeku iddoo salphinaarras kan dhaqee ejjetu. Kun gootummaa miti ija jabaatanii jallina hojjechuun bor nama gaafata. Wanta gaarii hin taane amaleeffachuunis gaaf tokko akka tasaa nama galaafata. Dhaala abbaa kootii qabiyyee haadha koo jedhee kan wal lolu daarii irra dhaabbatee. Sobaan dhugaa ba'ee beeka akka jedhuuf qarshii dura qabee alagaas gaafate. Seerri ofii ijaan qabu akka wanta argeetti ragaa nama sadii murtii raggaassa. Somni ragaa argannaan seerri dirqama isaa adabbiitti kennu dhugaatti agarsiisa. Maarree kana miti namni dhugaa qabu imimmaan lolaasee boo'ee xuruurfatu. Kanaaf abbaan sobaan dhugaa ba'ee gaabbii keessaan baane taa'ee gudunfatu. Du'i mareen qabu tokkummaa namaattis walii galuun fedhu. Inni carraa argannaan gonkumaan tuffatu guddaaf xinnaan jiru. Kaaree ammanaa jedhee qabiyyee lafa isaan kan boonee of wallaalu. Kun hundumtuu hafee waan meetirii lamaatti qotanii awwaalu. Itti awwaalamanii irraa ka'u malee lafti hin awwaalamu. Akka albuuda biraa boca hin jijjiiran lafti hin wallaalamu. Baay'ee sooramanii qabeenya amma qaban walii wallaalanii. Ta'us yoo kooranii abbaadhaaf haadharraa waan jiru dhaalanii. Baay'inni koofii madaalliirra darbee kumaan lakkaa'ame. Tokko otoo beela'uu anumaaf haa ta'uuf qabeenya ol kaa'ame. Hammam yoo sooramanis gammachuu hin argatan kiristoosiin malee. Gamoo darbii olaanaa keessattuu maciisuu bula riba malee. Eegduun mana namaas waanuma jiraateef galataan guutamee waaqa isaa faarfata. Inni eegsifatu immoo fayyuma jeeqamee jireenya tuffatee du'aaf karoorfata. Jireenyuma akkana inni hojjechiifatu nagaa guutuu hin qabu haara galfii dhabeenyaarri guduunfama. Inni hojjetuuf immoo nagaan isaarraa hafee kolfaan lafa ciree gammachuun guutama. Harki caalu yeessaa bor akka jiraatu ofitti dubbatee kan of amansiisu. Garuu inni qabu dhugumaan jiraadhaaf shakkii ofitti meeti kan of dhabamsiisu. Wal jala fuudhama jireenyi lafarraa. Wanta nama dhibu baay'ee isaa agarra. Kan dandeettii qabu mul'ata hin qabu waan gara fuulduraa.
kan dandeettii dhabu mul'ataan badhaadhee yaadaan of gurgura. Lachuu galma gahuun baay'ee itti ulfaata. Jooree bujuun jira. Kaanis garaa keessa qajeelummaan guutee gammada waan facaase hammatee. Kaanis jalloota wajjin hidhannaa cimsatee oduusaa odeesse jedha baratu hammaate. Namni walii lama hunduu tokko miti hojii isaa gargari. Kan jedhee kadhata abaluu nan cabsa yaa waaqna gargaari. Kaan dhaloota qaruuf irriba saadhabaa baay'ee maliphatee. Kaanis karaatti deebisuuf harkaan nama qaba qoricha dibatee. Kaan garaa isaa guutuu hiriyaaf gammadee waaqayyo waaqa isaaf galata dhiyeessa. Jiraam tokkos akkam nama taatiif quba ciniinnatee hudhee of balleessa. Kaanis garaa keessa hammina kuufatee sobee ilkaayaasee walii wallaalfata. Akka warra gumaa yaadaan buusee baasee dhoksaatti wal miidhuuf waliisaa iyyaafata. Wanti karoorfamu waaqayyoon alatti beenyaan dadhabbiidha. Hammam hojjetamus fiixaan hin baafamu mata dhukkubbiidha. Waaqummaa waaqayyoo laphee namaa keessaa guddaa miti taanaan. Badaa bu'aan qabu fira namatti taanu kumayyuu qabaannaan. Jennee mata duree keenya kan qabannee dhufne asirratti dhaabna. Yaada